Farshoo Finfinnee keessaa dhugaa turte malee. Mana eessuma keetiiti moo adeera keetii saniif farshoo dhugaa turte malee maal dalagaa turte? Saricha nama si beeku baran maal dalagaa turte? Movie nuti dur eessa dalayde movie ati? Waraana eessa ijaartee beektaati? Qawwee takkitti harkaa qabdu gatteeti gurgurattee biyyaa baate eessa beekta? Akkatti Naayiroobii turteef hin beektu? Waan ati taa'aa turteef hin beektu Naayiroobitti? I know you, siin beekaani. Takka takkaan gassiitii jechuun ammallee taanaan hangaa mana kana gubbaa si galchuu jechuudha. Kakka keetii ka uummata Oromoo awwanaabbadu, ka ejjennoo Oromoodhaa akka Oromoon ejjennoon qabaannee yaadaan bittinnooytu taasisu, marii Oromoo irraa ala bar namuma siin mareetu, namni illeen si bilbilulleen siifin himaayata guuga keenya, namni si bilbilulleen wanni inni si bilbiluuf akka isaa haasoytuuf si bilbila. Hangaati handaraqa taatee si beeka jechuudha. Namni si bilbilu waliin jennaan, qoy, waan akkanaa caffeedhatti abaluu bilbili jennaan, abaluu san si bilbilee ati ganama sanirraa haasoytu. Akkasi si taphannaa nuti. Caffee Raammis kafaltee jirtaa, hojii boonsaa dalagaa jirta. I'm proud of you, brother. I'm proud of you. Akkuma akkana gootutti Oromoo hundaafuu akka akkana gootu niin beeka. So I'm proud of you. Thank you very much. You're doing good job. Yeah. So gizee qudhuu taatee waliif qudhinaa jechuudha. You're doing excellent job. I'm proud of you. Keep it up. Osoo naannoo biraa taatees akkanumatti akka dalaydu abdii shakkii takka hin qabu. Maaliif, bakkee ati irraa dammeeyxee Oromummaadha. Bakkee ati irraa dammeeyxee Oromummaadha. Gubbaa san irra dammeeyxee jirtaa, tanaafuu rakkoon qabdu.